du'u beekadhaa quufaan. Raayyaan quufaan ni deebi'a. Yoo isin ol kaatan ni deebi'a. Raayyaa naamusaan dhageeffadhaa, Raayyaa Abbaa Maccaa hangama isaa isin dabarsuudhaaf takka, lama, sadi bichaadhaaf. Allahu Akbar. Tiimii isaa hundinuu asin nu dhiyaadha. Allahu Akbar. Raayyaa, baga dhigaan nu dhufte. Akkasii gaa obboleeyyan kiyya, Raayyaa Abbaa Maccaa kunoo na bira dhufee jira. Maayikii gama isaatii isin dabarsa. Dhaamsa inni maaddaa raashiitiif isinii qabus kunoo waan isin jidduu ba'ee gama Raayyaa Abbaa Maccaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi sheeka kana umurii isaanii haa tursiisu. Sheeka maqaa isaaniitiin walirratti walitti qabamne kana Rabbiin namoota akka isaaniillee moodeela gaafatee as keessa Rabbi nu baasu Rabbi haa godhu. Ilmaan keessan gara keenya namni gariin safara ishee adamtuudhaa, ganda ishee adamtuudhaa, ganda ishee abaluu, ishee abaluu jedhamee waamamaa, namni kun umrii guutuu duniyaa kanarra hin jiraatu. Yoo har'a itti yaadamee haati argamte, yoo har'a itti yaadamee abbaan argame, garuu inshallah ilmaan numa qabaatanii maaliin naa ibsitamme? Garri kunoo maaliin naa ibsa? Alhamdulillahi, si abbaan galataa, namnati qajeelchite takkaa yoom jallataa, kan nuyi taasiftee filamtu ummata, ummata Muhammad caalaa ummatoota, namni isaan hordofee caalaa ummatoota. Manzuumaanii yeroo baay'ee narkaa fuggisee babbadee, narkaa akka malee na jalaa tatta'ee jira. Narra illee ilaalina. Ani garuu waan ani isinii fidadhee dhufe garuu urgufadhu malee asirraan deebi'u. Yaa Allah, mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye, tika keetiin har'a geenye. Yaa Allah, mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye, tika keetiin har'a geenye. Yaa Allah, mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye. Yaa Rabb, alhamdulillahi, tika keetiin har'a geenye. Tawbata ummata nabii rahmata, utuun dangaramiin balballi tawbata, laakiin dhagootiin dhiyaate fakkaata. Saan gabaabbatee aduun lixaa kaata, fasaanni danate, wajjibbaan jabaata, duniyaadhaaf maraataa. Fa innaa lillaahi, astaghfirullah al-aziim ilaahi. Adara obboleessaa, maaliif taata gowwaa? Karaa guddaa dhiiftee maamarsita bowwa? Jahannama keessaa ta'uun qabdu quwwaa, Haaliqa kee malee maaltirraa si dhowwa? Daddafii toobadhu, gara isaa deebi'i, astaghfirullah al-aziim ilaahi. Ammoo Rabbi argamaadha, yoomillee dhabamu, kan kaatuma jiru yoo haarawan jedhamu, abaditti afaadha, abadiif hin argamu, ofiin dubbataadha, waasaan jiru qamu, Haaliqni gara garaa waatti rakkeeffamu, of gahaadha inni, wayitti haajamu, inni tokkichuma qaroon qabu ilaahiin, astaghfirullah al-aziim ilaahi. Ammoo jiraataadha, duuti sana qabu, argaadha seenne homtuu sana jabu, dandahaadha inni, kan saacitan qabu, nama kana bare azaabni hin gubu, jannata hin dhabu michuunsaa, wallaahi, astaghfirullah al-aziim ilaahi. Dhaamsan qabaa, ይድረስ ሪሳላዬ፣ ይድረስ መልእክቴ። አማ afaan Amaariffaa mee wanaa asirratti hin dubbatamne በእኔ ይጀመራል ኢንሻአላህ። ምናልባት አማርኛ እንጂ ኦሮምኛን ለማይሰማ ሰው፣ አሰላሙ አለይኩም ያ አህባብ አልኪራም፣ አብደው ለበረካ ብስም ረብል አናም። አላህ በፍቃዱ ሰጠን ዲን አልእስላም፣ አልሐምዱሊላህ በል ፊ ለይሊ ወለያም። እያገናኘን ጌታ በአማን በሰላም፣ በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና ኢላ የውም ልቅያም። ወጣም ምን ታሕተ ظላም galanni si haa ga'u wahdahu ni beeyta kaabboleeso wahdahu laa ilaaha illallah ብቻ ነው ሰበቡ። ደስቶሩም ምን አላህ ቁርአን ያነገቡ እንዲህ መዋደዱን የመቀራረቡን ወንድም ለወንድሙ የመተሳሰቡን በእስላም ስነ ምግባር ተላብሰው የተዋቡ ላኢላሃ ኢለላህ ብቻ ነው ሰበቡ። የቀደምት ሙእሚኖች ሰሩት በአግባቡ አሕመድ ሙሀበቡ አሰልጥኗቸው ዋህደው። Har'a maaddaan haraashii yeroo jedhamu akka naannoo biraatti akka afaaniitti akka jecha dubbii naannoodhaan hiikama. Daawwattoota keenya warri yumkin tiiviidhaan miidiyaan zabanni zabana miidiyaati isin bira geessu, maaddaa haraashii jechuun haraashii sanaa miti inni qara'aa jiru, warra qotu qara'aa jira malee. Maaddaa qotee bulaati warri dhiyaa akkanatti akka nu hubatan jechuudhaan manna. Warri miidiyaadhaanis waan adda addaa barreessitan maali maaddaan haraashii gaafiin adda addaa ni jiraata. Maaddaa qotee bulaati. Maaddaan qotee bulaa kaleessarraa namticha naannoo dhiyaa kana keessatti dhaamsi hadha maaddaan qotee bulaa yookaan maaddaan haraashii har'a hojjete kuni namoota qotee bulaadhaa nama lamaaf hin dhaama. Namni lama tokko namatu sadaqaa waame qaallicha. Sadaqaa waame jennaan sadaqaa nyaachuu dhaqanii sadaqaa nama quraana juuzii tokko tokko qara'ee nyaata. Jennaanii quraana juuzii tokko tokko itti hiranii jennaan taa'ee inni quraana kara silaa achi garagalchan dhiisee ofitti garagalchee taa'e. Taa'ee qul huwa Allahu adii qara bismillahi arrahmaani arrahiim qul huwa Allahu ahad hin dhumu isuma qara hinuma qara'e. Jennaan egaa namni immoo akka inni hin qaraane akka inni quraana hin beekne beeka. Yeroon sadaqaa nyaata nu geenyaan qaallichaa isin kottaa gabbaati warri quraana qara'e sadaqaa haa nyaatu jennaani yoo qul Allah adii quraana rabbii keessaa gabba'e malee hin bahu. Yoo qul Allah adii quraana rabbii keessaa ba'e jennaan quraanni bismillah 404 qaba jedhanii quraanni fayyaa ta'e ani nan ba'a. Yoo inni hin baane immoo anis isinii wajjin hin taa'a jedheen uummataan. Har'a ummata sana jechuurraa maalummaa isaa beekutti ceesiftanii ergaan koo kun namicha waan kana ta'e yoo lubbuudhaan jiraate isa naaf haga'uu yoo lubbuudhaan hin jirre immoo rabbi rahmataa godhuufi qul Allah adiin ragaa isaaf haba'uu jennaan. Inni lammaffaa yaa sheekaa umuriidhaan duniyaarra jirtan yoo waa qaraatan malee yoo waa barattan malee abadan rabbiin biratti itti gaafatamni keessan hin ooluu jennaan sheekni sheeka wayii bira dhaqan. Naannoo keenyatti akkuma beekamu aliif afaan arabaatti hin beeknu quraanatti beekna nuti. Aliif tokko yoo namni afaan arabaa ta'uu citaa lafatti arge namni mukaan qabee geessee muka jidduu kaa'a. Naannoo kanattis akkuma kana nan beeka bakka hedduutti. Hurmaa yookaan jaalala yookaan kabajaa quraanaa qabuuf jecha namni afaan arabaa barreeffamu kana hundaaf quraanuma beeka namni keenya. Akkasii akkasii miti. Kana aliif arabaan qaraa aliif quraana rabbiiti jedhee quraana bitatee dhaqee sheekii jennaan dhaqee qara'uu dhaqee jennaan aliif hin qabu jedhanii maaliif dhabee jedhee gaafate. Aliifumti kun maaliif dhabee jennaani amma kan rabbiitiitti beeka. Innoo kan rabbiiti aliif maaliif dhabee waarra. Hin qabu qoyyuu keessa qabutti aannaa jennaan baa tokko jalaa qabaa jennaan hoo achuma jiraadha rabbumaan bira daa tokko kennanii tokko dhorkachuuni. Ayyi ofiitiin waa yaada. Namni gowwaallee yoo ta'e yoo waa barate bu'aa qaba. Darasaa tokkotu dur qara'e zabana Ibnu Jawziiti yeroo inni keessa ture jedhameeti siira irratti kan inni barreeffamee jiru. Qara'ee amma ilmi hedduu qaraate hedduu hedduu waa qaraatanii yaa jara keenya dhaqaa barsiisaa irra barsiisaan gaariin nama waa ofii nyaatee nama waa ofii qotatee waa ofii akaaffatee waa ofii mindaa kan ofiitiin nyaatee irraa namni irra waa dhagaha. Namni irra waa dhagaha jennaan baroo dhagaa eega akkas jettanii jedheeti galee haadhas irra caalaan hojii immoo nama waan abbaan hojjetaa ture hojjetetu hojiin immoo laafaaf jedha. Yoo abbaan qotee bulaa ta'e hojiin sanii irra laafaaf. Yoo abbaan nama meeshaa hojjetu ta'e meeshaa sana hojjetu irra laafaaf. Jennaan haadha isaatiin dhaqee dhimma aayyoo abbaan kiyya maa dalaga jennaan us abbaan kee waan biraa dalagaatiin gaafatiin jetteen kaa'ate. Gowwoomullee faayidaa qabaa jedhaniiti Dr. Abdulqarriin dhiyeenya kana barreeffamuu ittiin illee gadhiisanii yoo gowwoomillee barnoonni faayidaa qaba jedhaniiti lafa kaa'an. Jennaan Immaa ayyooti jennee abbaan kiyya maal hojjeta? Anguma abbaa kan keetii siilaa banaan jedhani. Anis waan sana hojjedhee itti milkaa'a jennaan. Aboo abbaan kan kee hattuudhaati sinattamoo kam gootaa jedhani. Haati jennaan ahaa gowwaadhaame. Egaa abbaa isheen waan abbaan kee hojjete hojjetu naan jedhanii maaliif ani nannee jedhee kitaaba kana dhufee akkatti waa hatanu baruu dhaqee gaa. Mana namaa akkatti qotan akkatti waa waa nama hojjetan akkatti waa hulaa namaa kana asii fachi jejjedhan dhaqee qara'ee dhufe amma mana kana eenyuu seenanii nama kitaaba kana dhufe manni kana eenyuu seenama ollaa seenutti haqqii ollaa qara'ee dhufe achi ka'ee mana ijoollee gamaa sanan seene yeroo jedhu edaa ijoolleen yatiima haqqii yatiima garaatti nyaadhaa ijoollee garaatti nyaachuudha nyaadu jedhe kanas maal wayyaa jennaan Alaamuddiiniin argate sharaataniin. Alaamuddiin wayii achi keessaa argate hay kan isaanii akka kiyyaa'uu ta'uun na bu'uu jedhee waan mana namaatiin diiganuudhaan namaatiin cabsan fudhatee mana isaanii dhaqe Alaamuddiiniin bira. Alaamuddiin biyya sanaa gaafa sanaa bira dhaqee barrii cabsee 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 hulaa ol seenee warqii qaallichaa dahaba dirhama gadi guuree taa'aa lakkaa lakkaa dhaqee amma qaallichi kun zakaa baasanii jedhee gaafate. Hatamee zakaan ba'a. Zakaa baasaniiru laata jedhee zakaa baasuutti gattaa'e. Utuma zakaa baasuudhaa itti gattaa'e zakaa lakkaa'u lakkaa'u sanaan nyaasni bahe. Allahu akbar jedhan itti bahee inni mana namaa keessa dhaabate qiblaattichi garagalee wuduudhaan jira. Allahu akbar jedhe kaan mana namaa keessa dhaabate. Jennaan abbaan manaa maal maal jedhee fiigaa inni asaan qaanu jinniin mana keessaa naazaana jedhee yeroo isaan dhufanu namichi kun mana keessa dhaabate azaan. Maal ati? Ay kullu shay'in ba'da salaat salaata booddee haasofna waan biraa. Waa hunda salaata boodaas. Mana namaa keessa dhaabattee salaata booda. Mana namaa jennaan isin maaliif kana hunda yeroo qabeenya kana hunda walitti qabattanu gaala bakka kanaa qabaattanu waa kana hunda qabaattanu maaliif zakaan baasinii? Maaltu si dhibee ati? Maal akkanitti fudhadhee ba'u nabe miti? Zakaa keessan baasuu bira akkanitti fudhadhee as keessaa ba'u nabe. Bagan hin baasin iyyuu qaayira qaallichi silaa fuutee baatee. Achumaan nama hisaaba beeku, nama hisaaba beeku, nama hedduu waa hisaaba beeku kana jedhaniiti qaallichi nama ayilii qabu, nama hisaaba akkanatti namaa to'atu an sanaan dura hisaabni kun rimayee narratti ture jedhanii mooraa isaanii keessatti hintalayyuu kennanii fi achitti mooraa keessatti hambifatanii hisaaba isaanii dalagaa ture jedha taariikni suni hattaa waa barachuu ijoollee gowwaa ta'e. Ijoollee gowwoomullee ta'e waa barachuun akkana nama gargaarti. Hawaasa keenya kabajamoo, uummata keenya kabajamoo, maaddaa qotee bulaa, warri dhiyaana dhagahaa maaddaa qotee bulaati haraashii yoo jedhamu warra qotu sanaan jedhame jechuun dhaamsa kiyya dhaammadha. Kana jaalaan deemu asitti dhaabbadhu wannaan obbolee waan kiyyatti dhaammadhu waanan tiri jedhe amma asitti deebi'adhu. Akka Rabbii jecha hunda keessan jaaladhu Rabbiin arga kan keessatti gubadhu wallaahi lubbuu koo isinirraan qusadhu amma lubbuun jiru isin hin dagadhu nan dagati Rabbii jecha na yaadadhu Khaliqa kee bira rahmata naa kadhu yoonni na rahmate abadin salphadhu yaadadhu naa kadhu خالق أرضي سما نتمنى لقاك بالسلامة اقرأ باسم ربك مكا ربي جبا ديني دم إسلاما بكم سانجل كبا أمنتي بكم سانجل أبت جبا.